السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. لقد كان لسبإ. Gaariidha, wallaahi dhugumatti ni ta'e. لسبإ. Warra Saba'iif jennaan, Saba'i Maariif kajaansaniif yaa'in Yamanii seenuu isaati jennaan jechuudha. Isaaniif ni ta'e, warra Saba'iif ni ta'e duuba. في مسكنهم. Maskana isaanii keessatti jennaani, mawaadi'a suknaa isaanii jechuu muraanni gaayi ayyee bakkoolee jennaani manni isaanii jiru keessatti duuba, biyya isaanii keessatti qabiilaa Saba jedhamtu saniif, warra saniif dhugumatti ni ta'e. Saba ibni Yashjub, Yashjub ibni Ya'rub, Ya'rub ibni Qaaxaa ibni Huud je'aa jiranii, Ma'aarib je'aa jira Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Akkasanii akaakun isaanii Ma'aribii, Saba'i Ma'arib jedhaniini saniif ni ta'e biyya isaanii keessatti. Wallaahi dhugumatti ni ta'e biyyaa. Maaltu ta'e? آية. Mallattoo guddoo taate takkaatu ta'e ennaani kan argamiinsa Allaatii fi duuba tokkichummaa Allahat irratti duuba qaaceelchituutu ta'e, mujizaa guddoo yaa'ii. Jannataan. Jannataani iddoo lama, masnoo lamaatu ta'eef jennaan, masnoo lamaatu ta'eef yaa'ii. Akkamitti mufradarraa jennaan musannaan agartee badaleeffama yoo jedhani, kan duraa saniitu jinsii taha, jinsiidha ta'a duuba jeyyaayi. Akkasani duuba gaariidha. Hogguu sanii ay qaliila fi kasiirallee kan qabatu taha. Akkasii duuba gaa ayyee iddoo lamaatu ta'e jechuudha, iddoo lamaatu ta'e. عن يمين. Gaariidha, mallattoo guddoodha. Ma'aribiin kun iddoo isiitiif iddoo San'aatti amna guyyaa 3ti deemsisa, halku 3 guyyaa 3 ja'a jirani. Aayya santu deemsisa. Kuni tokkichummaa Allaatiif argamiinsa Allaa bichaa osoo hin ta'in isa hammaateef Allah ammallee akka galata galchuu galte waagaa isaa akka kennuuf addunyaa tana keessattuu kanaatu ta'e jechuudha duuba. Akkasani duuba dubbiin akkas goote yaayi. Akkasii duuba min bilaadil Asdii yaayi. Asdii achi ta'a, qabiilaan tuni gara Asdii galti jechuudha. Aayya fi aakhiri jibaali Hadramawta ja'a. Aayya aakhira gaarrotii Hadramawta jedhamtutti madiinatu Bilqiisaa ka jenne san, Bilqiisallee jechuulleen waa wanti ifaa bilisatti maqaa isaa imra'aa takka jechuma qabna malee kanallee jechuu hin qabnu jenne. Akkasitti santu ta'ee biyaayi jetteeti badala goota yaayi. Haaya takkaa immoo duuba aayanni suni huwa jannataani inni gartanii ammaan tana iddoo masnoo lama yoo jennes bakki sun numa jirti, bakki dheessan sun numa jirti bar. Haaya jinsiidha jennee bifa sanitti yoo walii galchine dubbiin tolee deema jechuudha, rakkoo qaba. عن يمين. Mee kamitti yaa'i? An yamiinin ji'a mirgaati fi duuba. وشمال. Ji'a bitatti, ji'a bitatti, ji'a bitatti yaa'i. Ji'a mirgaati fi duuba. Ji'a bitatti iddoo lamaatu ta'e, iddoo lamaatu ta'e yaa'i. Mirga kam? Mirga lagaa baana. Lagni mirga ni qaba. Nama laaluudhaan mirga qaba jenna. Akkas jennee hedduu haasaa turre yaa'i, gaara irratti, xuuru irratti hedduu haasofne. Gaariidha. Ji'a mirgattii fi ji'a bitatti jechuudha. Iddoon lamaan. Laga kanarraa baana. Haa. كلوا. Gaariidha duuba, akkana duuba yaa'i. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'i. Koloo duuba jechuudha biyyi silaan biyya bareedduudha jaayi. Rakkoon takkallee jechuun bineensowwan xixiqqishoollee yaa'i. Rakkoon qabdu duuba jechuun wanni nama nyaatu hin jiru yaa'i. Iddolleen akkana fakkaatti gama gamana laga mirgaa fi bita yaa'i. Kanaaf jechuudha bareechanii duuba. Dhaltiifi duuba jennaan ikkatti qananiifne duuba. Rakkoodha uuman duuba akkam goona ree. Haaya kulu. Waqulnaa ni jenne kuluu nyaadhaa jenneen duuba. Rizqii rabbii keetirraa rizqii rabbii keessanirraa nyaadhaa jenneen yaa'i. Dhiiroo qawmatti jara ennaari nabiyyi isaan keessa jiramoo maleekonni dhufteetuma akkana jetti immoo dubbiin akkami yaa'ee. Yoo nabiyyii qabaatan nabiyyii santu itti himaa uga. Yoo nabiyyiin qabaatin hoo dhiiroo. Haaya. Kitaabuma keessatti waan takka hoo buuse malee ree akkanumatti biyya dhufanii dubbisuun tun way jira. Akkasani duuba nabiyyoota faadha jenne malee daandii sadiin akka wahiin itti godhamtu jenneeti. Sadiin kanaan alatti wahiin akka hin deemne ta'uu dhaasune san. Akkasani dubbiin akkanuma fakkaatti nabiyyumaa jira fakkaatti washkuruu lahu. Makkatti jenne malee bakka sanatti hin jenne yaa'e biyya biraa jirra yaa'e. Aboo makka jenne eega Ismaa'ilii jenne. Washkuruu lahu. Washkuruu lahu. Waan hin garre waan argan hin oofanii washkuruu lahu Allah shukrii godhaa jenne yaa'e. Baldatun xayyibatun. Baldatun xayyibatun jennaani baladukum baladun xayyibun xayyibatun biyyi teessan jennaan biyyi teessan biyya gaariidha biyya gaariidha yaa'i gabbattuu biyyattiiti duuba yaa'i akkana jenneen yaa'i warabbun ghafuurun. Warabbun ghafuur. Almun'imu alaykum jennaani inni isin irratti qananiisaa ta'es jennaani. Rabbii hedduu ara hedduu araaramaa ta'e yaa'ii akkas yaa'ii ha Fa'a'raduu. Akkasani duuba jee yaa'ii fa'araduu jarattiin garani galani shukrirraa gara galani Allaatti kabrani ni kijibsiisan ambiyoota yaa'ii. Ajaa'iba dubbiini. Suddiin fan ilmaa nama 13 fa nabiyyiitti erge jedha saboo kana miti. Nabiyyummaan bakka takkatti waa namatti dhufuu hin jiru ka suuraa yaasiinuu qophooyne itti yaa'aa jirra. Haa ammaan duratti illee Aala Imraanitti illee ni haasoyne ammallee gaa suuraa yaasiin keessatti itti deebi'uun keenya hin oolu. Haya. Fa'arsalnaa Fa'arsalnaa nuti ni ergine duuba. Fa'araduu garagalan shukrirraa yaa'e imaanarraa garagalan xaa'arraa garagalan. Fa'arsalnaa duuba nuti ni ergine duuba. Isaan irratti ni ergine yaa'e. Seylal arimi seylal arimi jeeyyaay galaana naanni gaati ergineettiin galaana hidha jechuu hidha gaarii afaan Oromootti galaana naanni gaati ergine arimeen jamu arimatinis jechuudha wasikrii sikrullee jedha wasikruu jedha ma yusaddu sikrii jedhama yaa'e. Galaana isaan irratti ergineen galaana hidhaa jechuudha. Galaana hidhaati isaan irratti ergine duuba kanaan egaa hidhaa yaa'ee biyya takka dura hidhuu hajaan sana duraan hidhanii jiran isaan. Kana facaasee bahee biyya balleessa duuba. Kanaaf Khaaliqaa keessa jira gaa. Wabaddalnaahum. Haaya galaana diimaa jedhan kana. Galaanni diimaan galaana roobati qaayidaa isaa biyyi tuni yoo diimtuu taate akka bookee fi takka hoo labuu bakka gariidha ni diimataa bar bishaan ichiisantu diimtuu waan ta'eef. Akkasani duuba yaa'ii. Wabaddalnaahum. Wabaddalnaahum jechuudha nuti isaaniif ni jijjiirre duuba. Bijannatayhim ba'atin baal badalii jansani bakka duuba jechuudha iddoo isaanii lamaanii jennaani yamiina wa shimaaliin ka jenne san yaa bakka duuba iddoo isaanii lamaanii isaaniif jijjiirre yaa'ii. Jannatayni. Iddoo lama isaaniif jijjiirre masnoo lama isaaniif jijjiirre masnoo lama isaaniif jijjiirre. Tan biroo, tan biroo, tan biroo, tan biroo ta isaanii tan ta'e yaa'e. Bakka san buusa. Ta akkam dhiiroo. Dhawaatay ukulin. Hayyee, saahiba duuba midhaanii tani taate, duuba saahiba midhaanii tani taate yaa'ee khamxin. Khamxin. Saahibatti adii taate, duuba ukuliin jechuu dubbiin akkasii yaa'ee saahiba midhaanii tataate siin sun yaa'ee. Hayyee, khamxin saahiba adiitii fi duuba. Wa aslin. Badalarraa godhe, duuba saahiba adiitii fi duuba wa aslin jechuudha, tangaa tiraadhaa takkaa'u tan dhultaadhaa tani taate yaa'ee. Wa shay'in. Hogguu dura jannatan an yamiin wa shimaal isaanii jiraatuun sun egaa osuma seela dharimii irratti hin erginitti mire. Eega seela dharimii irratti gartee amma irratti ergine, asaakiltiin isaanii waan kana ta'e jaba aadigaa qadhaba. Hayyee, saahibban midhaanii, midhaan kun kami dhiiroo? Khamxin, duuba ka aaditii fi duuba wa aslin, kan gaattiraati fi duuba. Wa shay'in. Hayyee, hawaa xiqqoo jechuun saahiba jechuudha, waa xiqqoo duuba min sidrin qaliilin, saahiba shay'i jechuudha, qurquraa jechuudha jeeyyaay, waa xiqqoo ta'e irraa jechuu, takka takka ta'e irraa yaa'ee. Kana jijjiire Rabbiin sina muka kana jijjiire asaakiltii san. Akka asaakiltii naqlii fi naba jedhan kana kanatti jijjiire, duuba asaakiltiin jechuudha jeeyyaay, iddoon qabeenya jechuudha. Araboota kan gartee horsiisee bulee kan bulaa kan ta'ini kan duuba gabaree tahee duuba yaa'e waa carraaqatuuti, duuba asaakiltoota qabeenya dhaabbataa jedhan kana. Dhaalika. Akkasani duuba zaalikaa isaanii jijjiiruun suni, duuba waan kanatti isaanii jijjiiruu sani duuba. Jazaynaahum. Nuti duuba galata isaanii galchine yaayi. Bimaa kafaruu. Sababa isaan kafraniif jecha isaaniif galata galchine duuba. Wahal nujaazii. Wahal nujaazii akkasuma sanuti duuba sanuti galata ni galchinaa jeeyyaayi, sanuti galata ni galchinaa duuba. Hayyee, ittaquu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamuu minkum khaassa. Hogguu garii akkatti deemti jedhan, hogguu garii immoo akkatti deemti, akkatti deemti, hogguu garii akkana deema laa, akkasani duuba jeeyyaayi, akkasanii isa galata ni galchinaa yaayi. Aljazaa sayyi'a, galata hamaa ta'e kana sanuti duuba galata ni galchinaa yaayi. Illal kafuur. Illal kafuura jennaan yaayi, isa duuba jechuudha, hayya, akkaan gabraa ta'e malee yaayi, isa akkaan gabraa ta'e malee yaayi. Qabeenya kana bifa kanatti jijjiiruu kana egaa qabeenyuma duraan irraa sooratan. Mee muka meeqa, muka addunyaa tanarra aadee fi gaattira takkaa dhuurtaa takkaa hoo oshee min sidri qaliini, akkasani dubbiin yaayi. Wajacalnaa baynahum. Hayyee, wajaalnaa ni goone yaayi. Baynahum. Iddoo isaanitti ni goone duuba qabla irsaali seylil arimi alayhim goona kanas achi, hayyee, iddoo isaanitti ni goone, iddoo isaanitti fi duuba. وبين القرى التي. وبين القرى جمع قرية جنان، iddoo mandarawwanitti ni goone. Eessarratti hatta falaka kaana lisaba'in jennaan, ichirratti hattafama inni qoyyaaye. Hayyee, duuba ammaan tana dubbiin kanaa jira ammas yaaye, kan dabree san qofaa osoo hin ta'initti isa kanaatu jira yaaye. التي. وجعلنا ni goone بينهم iddoo isaaniitii fi duuba. وبين القرى. Iddoo mandarawwanitti ni goone duuba. التي. التي mandarawwan sunuu. باركنا فيها. باركنا nuti kan barakaa goone duuba. فيها. Isii keessatti kan barakaa goone yaayi. Haaya, akka kana dabarsinee jirra fakkaate. Araaf keessatti waa yaadatta. Inni sun biyyi tun biyya tami, mandarawwan biyya tamiiti biyya arabaa kanarraa yoo jenne, Shaamseenna, Shaamseenna jeeyyaay. Eenyu fi eenyu warra saba kanaa fi isaan jidduutti, saba Imaaribii fi isaan jidduu jechuudha. Haaya, waan akkanaa jira gaafa duraa. Haaya. Qura. Sun immoo barakaan tun maaliif jenneetti dabarse, maaliin jenneetti dabarse? Bishaan qabdi, duuba badhaadhina qabdi akka Oromiyaa. Mukkeen illee mukkeen babbareedaa qabdi. Asaakaltiin isii nama ajaa'ibsiisa. Biyyattiin Shaamillee yaa'ee. Maal goone duuba jidduu isaaniitti, gidduu mandarawwan barakaa isii keessatti buufnetti maal goone? قرى ظاهرة. Mandara walitti dhaabbattuu taate gooneetteen, mandara walitti dhaabbattuu taate goone. Mandara walitti dhaabbattuu taate goone duuba, mandara walitti dhaabbattuu taate goone. Zahira kana naa goota. Akka kalee raasiyaatti tabakkaan kaane jenne san galtee afaan Oromoo bareeda seensiftee qixa sirriitti seenta. Mandara zaahiraa jechuun mandara walitti dhaabbattuu taate jechuudha. Mandaruma walitti dhaabbattuu taate tana zaahiraa miti, achi ilaalanii argani. Safaraa walitti dhaabbatan man argani. قيل كانت 4700 قرية jaa متصلة jechuun من الشام إلى سبأ hanga sanitti. وقدرنا. Gameeyyummaa fi taanee zammaanawii dhorgi jenne seenna akka sabayii kana sarbiitiin akkasanii gasitti goone duuba yaa'ii. Mee dubbisee ajaa'ibsiisu garta. Jara kana wayi Rabbiin qananiisu qananiise. Hogguuni fi jechuun biyya isaanii irraa gara biyya Shaamitti naggadaa deeman. Hogguuchi deemanii fi hogguu addeemanisoo rakkummaan takka hin jirtu, gandi walitti dhaabbatee jira jidduu tana. Akkana moo kanaa miti? Halaalaa mul'ataa mi gandi tuulan ganda tartiibumaa walitti dhaabbatee deemaa mire? Akka kana bakka tanatti jechuudha gaammaanta qeeyluulaa godhan, bakka tanatti hogguu gartee isaanitti dhiitanii bulan, bakka kanatti hogguu waa xiqqishoo taate hara baafatan, biyya tanarraas jechuun wanti gartee bibbitatanii dhudhuganis nyaatanis jiraa mitiire? Bifa kanaan kanaan hin jira yaa'ii. Aboo nutti ilma hin ta'e. Khaaliqa kiyya nima ibsitee bara. Haa. وقدرنا. Jari numa baxraane kana taanan khaaliqa kiyya gaa. Ni baxraanan gaa dubbiini. وقدرنا. وقدرنا duuba ni qaddarre duuba. فيها. Mandarawwan saniin keessatti duuba. السير. Hayyee, duuba ammaan tana jechuudha deeminsa duuba. Deeminsa ni qaddarre yaa'ii. Deeminsa ni qaddarre, deeminsa ni qaddarre, deeminsa ni qaddarre, deeminsa ni qaddarre. Dhiiroo, qaddaruun tun maali? Gaariidha, ganda kanaa fi ganda kana jidduutti, ganda kanaa fi ganda kana jidduutti yaa'ee. Haaya. Qaalittii fi Sabbata jidduu, Qaalittii fi harra Wallaggaa sun maalidha? Burraayyoo. Ayyata abbaatu. Hanga kanatti tarkaanfatanii dabran goone yaa'i. Likiitu jirani laaffifne isii keessatti amna deeminsa laaffifne. Haaya hoo hamma deeman qabanii mire ta'aa inni beekanii bara hanga namni deemu. Haaya hoo. سيروا. Boqonnaa ni jenne duuba yaa'i. سيروا. Deemaa jenneen yaa'i. فيها. Mandarawwan tanan keessatti deemaa jenneen duuba. ليالي. Halkanawwan hedduu deemaa jenneeni. وأياما. Guyyawwan illee deemaa jenneen duuba. آمنين. Guyyawwan keessatti illee deema, halkanawwan keessatti illee deema. ليالي halkanawwan keessatti deema, وأياما guyyawwan hedduu keessatti deema, halkanawwan hedduu guyyawwan hedduu keessatti deema آمنين. آمنين. Nagaala taataniin jennaan ganda keessa deemtaniin gandiinis ganduma wal beeytanii ittiin waluu bartanii achirra deddeebi'aa turtan yaa'i. Wantoota sodaattan irraa jennaan akkasi duuba yaa'i. Beela fi dheebulleen jennaan hin jirtu, achumaaf namni maallaqa qabatus jennaan qabaatus numa bitata, jarmi gandilleen tola numa oola yaa'i. Nagaa haala taatanii. فقالوا. قالوا. فقالوا ni jedhan yaa'i. ربنا. Ni garte waan isaan jedhan, namni baxraanummaa naman taatu garta. فقالوا ni jedhan ربنا rabbii keenya. باعد بين أسفارنا. Haaya, duraani bara odogaa qabeenya isaaniitis akkatti daaraan godhinitti mire. Haaya, silaan gandatti hogguu jiraatanis ajaa'ibatti jiraatanii, haaya, qabeenya qabanii, qabeenya kanaan biyyattii tana jidduu deemaniitiin haggada biyyattii Shaamirraa gamana naqaa jiran. Haa ta'u jechuudha karaa isaan deemanillee tartiiba bareedaa goonetiitiif jira nuti. Haa ta'u immoo isaan kadhata jedhanii maal jedhan dhiiroo? Faqaaluu ni jedhan Rabbanaa Rabbii keenya duuba. باعد بين أسفارنا. Baa'id gargar fageessi yaa'i. بين أسفارنا. Beeyna manaazili asfaarinaa goone yaa'i. Iddoo manneen imaltawwan keenyaa jennaan gargar fageessi. Iddoo manneen imaltawwan keenyaa jennaan gargar fageessi. Akkuma inuma nama ganda jiru fakkaannaa duuba. Nama ganda jiru fakkaanna. Imala deemnee waan akka dawaa finneen fakkaannu. Xiqqoo duuba gargar fageessi yaa'i. Yaa Rabbi keenya jedhanii duuba kana kadhatan. Baacidii fi bacidiittis jira jedhani. Baacidiin ammoo mutawaatira jenneeti ilaalla. Gara Ibn Kasiirii fi Abuu Amrii fa'aa bacidillee jira. Iddoo duuba manneen jechuun imaltawwan keenyaa gargar fageessi. Akkumatti inumaa jechuun qananii takkaani bakka takka dhaynee galaa jirra. Namni duuba hoggoo imaltaawe xiqqoo waan imaltummaa yoo qunname gaariidha cinqii. Asafar qixatu min alazaabi mire maaliif nuu ta'uu dhabeedhaa mire jarri kun. Hanga isatti beeki gaa waa biyyan jiranii waan imalaa numa kennaafi beeki gaa. Haa ta'uu dubbiin kanaatu dhufe baxraananii yaa'ee. وظلموا أنفسهم. Wazalamuu duuba ni miidhan duuba. أنفسهم. If miidhan jarattiin suni yaa'ee. فجعلناهم. Kafruudhan yaa'ee. Ni'imaa Allaatti baxraanuudhan yaa'ee. Haya duuba hokkam goone. فجعلناهم. Jarattii san ni goone duuba. أحاديث. Ahaadiisa jechuun gaariidha yaa'ee. Hadiisawwan jechuun gorsawwani goone duuba. Gorsawwani goone gorsawwan goone yaa'ee. Saahibban haasawaa jechuudha ka isaanirraa haasawu namni isaanin booda. Ta'ajjuban min fi'lihim wa i'tibaaran bihaalihim wa aaqibatihim ja'a. Akka kana nutu hunoo nutti himanii akkasitti qara'aa jirra gaa'e. Namuu duuba numa haasawee duuba. Edaa namni baxraani haadhin akkatti waan dhiisu duuba. Hogguu garii balaa isaan qofatti gabaabsee qasrii fi asrii godhee edaa waan akkanaatu argama. Ka gandii kun hin tuqamin yaa'ii. Haaya akka xiilan abaabidaa sanga. Nama san malee takkaan dhoyni jedhanii takka dhageessee wanni sun. Namni sun ka bakka biraa jirus itti dhiiftee itti dhiifteetuma haaya fuutee innummaan sun dhaama jedhanii takka. Sijjiiliin dhaqanii wal qixxeessanii bara. Haa isaan kanas dhaqeeti Rabbiin gaa. Hayyee haasaawwan godhe biyya isaanii akkas godhee duuba ganaa duuba qubattoota jedhanii yaa'i. Warrummaan Eessu fi Khazrajiin jennu ka amma maqaa ansaarotaa amantaan itti baase kunu gaafa seelal arimii warra achirraa baqate jedhanii takka argise. Yahudan afranoo Bani Qurayzatiin Bani Nadiirii fi Bani Qaynuqaa ka jedhan sadeen sun nabiyyi akhira zamaanaa keessatti dhufu sani achitti hijiraa ba'aadha kitaaba isaanii keessa jira. Sanii Rabbi nu haa jabeessu jechuutti achi galtee irrumattuu gurmooytee garta. Booda deemtee deemtee wanni duraa sun dhumteen se'a. ومزقناهم. Kunoos biitti mazzaqna akka dhiyoon tana nuti isaan san gargar babaafne duuba. كل ممزق. Cufa duuba gargar babaasuudhati gargar babaafne. Cufa gargar babaasuuti jennaan gargar babaafne. Cufa gargar babaasuuti jennaan gargar babaafne. Nuti isaan san ni ciccirre jennaan cufa cicciriinsa ciccirre. Biyyootii cufa keessatti olii gad facaateettiin biyya Arabaa keessatti tuuni Oosi fi Khazrajiin jettiin asuma Madiinaa galtee tafarraquu ayaadii takka ayaada eeydii aaya saba jedhaniiti jira duuba. Haaya jam'u eeydiin jennee. Wal eydi jam'u yadin jenne gaanaa gartanii ammaan tana xariiqin jechuudha huna haaya markabun haaya tarkabu khamsata ashara akkas tataate dubbiin inuma mammaassa ta'e arabni waan akkanaa haasawa yaa xiqqaa guddaan beekan taarika waan kanaa yaa'e. Inna fi dhaalika. Maskuurii saniin keessatti duuba. La'aayaatin. Gorsawwan hedduutu jira duuba. Likulli sabbaarin shakuur. Cufa isa akkaan obsaa taheef duuba. Shakuurin. Akkasani duuba je'eeyyaayii. Qissaa tana waan isanitti dalagame kana. La'aayaatin gorsawwan hedduu jira jechu. Ibara aziimaa taate. Bayyinaata taate. Dalaalaa waadihaata taate. Eenyuuf? Likulli sabbaarin cufa isa akkaan hedduu sabbaraa ta'eef duuba. Shakuurin isa hedduu Rabbii isaa shakkaraa ta'eef yaa'ii. Isaan lamaan kanaatu gorsa kanaan fayyadama jechuufi akkana je'e malee silaa namuufuu gorsaa bar. Akkasani duuba. Walaqad saddaqa. Wallaahi dhugumatti ni dhugoomse. Alayhim. Isaan irratti wallaahi dhugumatti ni dhugoomse duuba. Ibliisu. Ibliisin ni dhugoomse jeeyyaa'ee. Zannahu. Herreggii isaa ni dhugoomse, herreggii isaa ni dhugoomse yaa'i. Herreggii jechuun herregamaa isatti deebifna masdara kana. Herreggii isaa, seetee isaa, yaada isaa Ni dhugoomfate Ibliis isaanirratti wallaahi dhugumatti wallaahi billaahi jedha khaalinni kiyya. Maali Ibliis gaafa nin jallisa je'ee Rabbii wajjiin haasawan san inni bari akkuma seetee tokkotti je'e malee wa yaqiina qaba hogguu san. Amma hogguuni fi addunyaa tanarratti dubbiin kun argamee laatan kana zuriyatu illaa qaliilaa hogguu jennu kana har'a maal dhufe ree? Dhugumaa hin taanine. Ayyee akkasitti isaan irratti ni dhugoomse herregimaa isaa fattaba'uuhu isa jala ni deeman duuba madiidha hogguu baattiin nasbaadha yaa'ii. Ibliisii san jala ni deeman jennaan illaa fariiqan minal mu'miniin. Garee mu'mintoota irraa ta'an malee yaa'ii. Haya. Bareeda. Wamaa kaana lahu. Akkasani duuba yaa'i. Wajil alim bi sawtika wajil alim bi khaylika wa rajlika ja. Washaarikum fil amwaali jechuudha. Wa'iduhum jeeyyaa. Wamaa yaduhum shaytaanu illaa guruuraa gaasilaanii. Waadhi hayyee garee duuba mu'mintoota irraa ta'an malee yaa'i. Sun gaa ibaadallah al-mukhlasiina mukhlisiina ka jennu sani. Inninis je'eeti Rabbiilleen je'eeni isa irratti walii galani. Akkasana. Wamaa kaana lahu. Isaaf waan taane duuba je'e yaa'i. Isaaf waan taaneettiin isaaf waan taane yaa'i. Eenyuuf baana ibliisichaaf waan taane yaa'i. Alayhim. Alayhim isaan san irratti duuba. Min sulxaanin. Mootummaan takkalleen dabaluun takkallee waa isaaf hin taane. Haaya illaa lina'lama. Nuti duuba jechuudha jeeyyaa'ee. Gaariidha. Illaa lina'lama nuti akka beeynu malee yaa'i. Nuti akka beeynu malee nuti akka beeynu malee yaa'i. Gaariidha nuti gartanii akka beeynu malee jechuudha. Aya. Man yu'minu. Nama amanu akka beeynu malee yaa'i. Bil aakhirati. Akhiraadhatti kan amane duuba. Mimman huwa. Ilma zuhurii linnaasi ka jennu sani. Mimman huwa namni nama inni duuba. Minhaa. Ayya akhiraa sanirraa. Fi shakkin. Shakkii keessatti jiru jechuudha. Akka beeynu malee duuba akka addaan baafnu malee akka addaan baafnu malee alaa man saddaqa zanna ibliisa alaa man saddaqa jechuudha zannu ibliisa aleeyhimii fi waalal fariiqil mu'miniinaa kana akkasani duuba jennaani baay'ee mimman huwa nama inni minhaa isii sanirraa fi shakkin shakkii keessatti jirurraa Ilma zuhuurii linnaasi goona. Akkasii goona akkasii goona yaa'ii. Saniin malee tasalluxa zaahiraa wayi tumee hogguu nama jallisu kana wayi waraana sirratti bobbaasee zaahiraa wanni jirtu wayi jirtiire. Man duras bal'inaan dabarsine guyyaa qiyaamatuu gaafa gorsuuf deemu san khaxiibiin lama jennee dabarsinee jirra. Warabbuka. Keenya fi samii sallee dabarsinee jirra yaa'ii. Dubbiin takkanaati. Warabbuka Rabbiin kee duuba. Alaa kulli shay'in. Alaa man saddaqa zanna alaa man suddiqa zannu ibliisa alayhim wa alaa fariiqil mu'miniina illee ja'a. Warabbuka Rabbiin kee duuba alaa kulli shay'in. Alaa kulli. شيء. Hayyee, cufa waayyuu irrattuu duuba. حفيظ. Hayyee, hafeezuun jechuudha duuba, tissaadha yaa'ii, tissaadha, tissaadha, tissaadha yaa'ii. Hayyee, cufa waayyuu irrattuu tissaadha. Waman tissin hin qabu jechuudhaaf deema. Istisnaa munqaxii goone moo muttasiluma goone? Muttasiluma godhee dabraa jedhadhe. Akkasani duuba yaa'ii. قل. قل jee yaalaan, قل jee ilaalin alama san hin baana. قل jee yaa Muhammadoo. ادعوا الذين زعمتم. ادعوا yaammadhaa jedhiin duuba. الذين زعمتم. Isaanan ati isaanan isin jettanii, isaanan isin jettan yaammadhaa yaa'ii. من دون الله. Maal goona? Maf'uula lama gate jenna za'ama kanaaf. زعمتموهم آلهة goona. Isaanan isin aalihaa jettan sani mee yaammadhaa, mee yaammadhaa yaa'ii. من دون الله. Allah asitti kan aalihaa jettan san mee yaammadhaa. لا يملكون. Hayyee, duuba gaariidha wanni jedhanuun kana. Hayyee, لا يملكون jechuun maquulullaahi jee kun. Hayyee, mee yaammadha. ليكشفوا عنكم الضر jenna. ليكشفوا عنكم الضر, darara akka isaan isinirraa deemsisaniif jecha mee yaammadha. Duuba hoo kun maquuluma Allahati لا يملكون. لا يملكون. Waan danda'an isaan hin dandayan duuba. مثقال ذرة. Itti miizaana jechuudha jeeyyaay, mixii xiqqishoo takkallee yaay, takkaa'oo zarraa dhukkee jechuudha. Qawwa duuba jechuun mana keessa hoggooni bichi keessa ciisan, hogguu aduun amma hogguu amma ol baatu sanii hangas illee hin danda'an yaay. في السماوات. Samaawwan keessatti fi duuba. ولا في الأرض. Dachii keessatti illee hin dandayan duuba yaay. Kuffaara Qureeshiitii fi kuffaarota biralleen jechuu jechi kun akka je'amuu qabuutu jira jechu duuba. Ni haasin irraa fuudhanii rakkoo jirtu ka isinitti qubate kunis jechuudha. Akka kuffaara Qureeshiitti waa'ee gaafa sabiin ka sabii Yusufa jiru sani mee wanti kun akka argamu laalla. Deebisaa kenne Khaaliqni kiyya. لا يملكون مثقال ذرة, hanqumaa sanillee hin danda'an, في السماوات fi ولا في الأرض, dachii keessatti illee hin danda'an. وما لهم. Khayrii takka argamsiisus hin danda'an, sharrii takka namarraa deebisuus hin danda'an. Homaan jiranii, homaan jiranii yaa'ii. Haasamawwan fi dachii dubbatu لقصد التعميم ja'a. لكونهما ظرفا, jarri lamaan kun zarfii ta'an, الموجودات الخارجية kaja'an kana. Akkasanii duuba jee yaa'ii, ka gadi bahee zaahiraan jiru kana jechuudha dachii fi samii keessa. وما لهم, وما لهم, isaaniif hin taane duuba. فيهما. Samawwanii fi dachii keessatti waa isaaniif hin taane aaliyaa saniif. من شرك. من شرك, shirkiin takkallee jennaan, mushaarakaan tokkollee yaa'i. Shariikaan takkallee jennaan, mushaarakaan tokkollee yaa'i. Waa isaaniif hin taane ittiin, waa isaaniif hin taane yaa'i. وما له. Maaliin dhiiroo yaa'i. Uumunis wanni uumanis yoo jirti. Mallakatuunis jira. Tadbiiranis hoo. Tasarrufaanis hoo. Isuma Khaliqa malee hin jiru yaa'i. وما له. وما له. Waan kaafirtoonni itti rarra'u cufumaa'u asuma dubbatee lafa kaayee jeesa. Akka isaan duuba istiqlaalatti isin qaban jee yogguu dura. Misqaala zarraa takkallee. Shirkaanis hin qabani, hin qaban. Gama gargaarsattis hoo kanas hin qabani, sadaffaa kanas. Gara afraffaa kanas شفعاؤنا عند الله kajaanis hoo hin jirtu. Guutumatti duguugee lafa kaayee jedhani haata kana keessatti kalee. وما له, isaa bintaane, Allah bintaane. منهم. Isaan sanirraa, aliyaa sanirraa yaa'ee. من ظهير. من ظهير jennaan gargaaran yaa'i. Kan isa gargaaru duuba shay'ii takka duuba kan amrii samawwanii fi dachirraa ta'e keessatti yaa'i. Bar gaafuma tokkollee na birallee oolle jedha. Bishaanumallee haaya silaan gartee ka simittoon ittiin jiifamu hashawwuma takkallee. Anis waan isa akkas dalagullee miti, dubbuma fixuuf hin ja'aa jedhe. Dubbii duguuguun gaarii, dubbii yoo nama jalaa fixan. Namni waan dubbatu dhaba jettee bira Oromoon tun. Ani hafe hin dubbatan jenne dubbiin haftee yoo taate malee. Akaana gaa. ولا تنفع الشفاعة Magantaan hin fayyaddu. عنده. Tanaaf amma gaa shu'aa'una indallaa ka jedhan kan. Magantaan hin fayyaddu duuba arrabbaan isii tana indahu. Allah biratti hin fayyaddu jennaan shafaatu man yashfa'u indahuun kun yaa'i. Maleekota ta'innaa kan biraa ta'innaan fayyaddu jetteeni. Ayyaa illaa liman azina lahu. إلا لمن أذن له. Illaa liman azina lahu jetteeni. Nama isaaf jennaani fiqaada godhe malee nama isaaf fiqaada godhe malee jetteeni. Nama isaaf fiqaada godhe malee fi haalin min alahwaali jetteen illaa fi haali kazaa yaa'i. Hayyee min ahwaali hogguu jenna. Akkasani duuba jechuudha yaa'i. Haaya mufarraqii goote mufarraqitti jechuun aamiltichaa farraqame malee istisnaa miti jenna. Akkasani dubbiin ijayyaay ni haasawee wanni qaqalloon sunuu tananuma jette maqaan balleessinu duuba yaa'i. Bakka tana dhuftee jirti isiinis yaa'i. Illaa liman azina lahu nama Allah fiqaada godheef malee fi haalin min alahwaali jetteen fi waqti min alawqaati yaa'i. Illaa liman azina lahu jennaan nama Allah jechuudha isaaf fiqaada godhe malee. حتى إذا فزع. Mee sii banuu silaa nuti amma haaya haaya duuba siif hin banamee xiqqisoo hin banamne bar hin banamne bar booda waan biraa jettee ani bara achi deemna. Man azina lahu kuni haa Shaafi'ii fi mashfuu lahulleef goona. Shaafi'ii fi mashfuu lahullee goona. Mashfuu'ii kanas laa abalu abaluu abaluutiif magantaa seeni jedhee gubbaa gakkenna jedhee abaluu abalu ati abalu warreen magantaa keessatti si lakkooyne jedha nuti. Ramaddiisan keessa jirta ati jabaadha. Xiqqishoo isa san rakkoo itti jira nama tooyidaati. Seeniif abalu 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 barakati dhufte. Waan ajaa'ibaati. Waa mootummaa laafuu miti kun. Akkasitti deema jechuudha. Haaya ma'zuun lahuun kami? Shaafi'ii fi mashhuur kana haaya iziniin hoo ma'zuun fi shafaa'aadha. Haaya azinni hoo kaayyama godhe. Allaha akka kana dubbi. Fixannee jirra. حتى إذا فزع. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه جاء. Baqaraa keessatti dabarsaa jirra. حتى إذا فزع. حتى إذا فزع. Hamma hogguu fuudhuun godhameetteen hamma hogguu deemsisuun godhame takkaa fuudhuun godhame عن قلوبهم. عن قلوبهم. Onnoowwan isaanirraa onnoowwan isaanirraa onnoowwan isaanirraa hamma hogguu fuudhuun godhameetteen deemsisuun godhame onnoowwan isaanirraa dhiiromaa fazzaallee ta jettu numa jirti Allahumaaf deebita. Wazii ka jehuutu anni kanaa jaarame jennaan inni fazza'u qaaliqa jechuudha dubbiini. Hamma hogguu fuudhuun godhame deemsifamuun godhame onnoowwan isaanirraa sodaayyaa'ee. قالوا. Hayya jedhanitti yaa'ee. ماذا قال ربكم؟ ماذا قال mee maaluma jedhe duuba. ربكم. Rabbiin keessa mee maaluma jedhe yaa'ee jedhanitti laal. Bar wal gaafatan jedhan. Maal jenna gaa bal'inaan hadiisa keessatti hogguu haasawu. Hogguu inni dubbatu kana gaggaban jedhan isa. Haa jechummaan isaatu nama gaggabsa jedhanii bara. Haaya hogguu kana gaggaban ifiifu. Hogguu gaggaban kana gaggaba kanaan keessatti maleekonni gurguddaa haa Jibriilii fi hooggantoonni wajji jiru. Muqarrabtoonni kuni gaggaba kanaan keessatti dhagan. Kana kun ifiifu jaamee wayi dhagaye gaafatan duuba. Maaluma jedhe Rabbiin keessa yaa'i ni dubbate hogguu dubbate dubbiin akkana nama gooti. Hayyee وهم من خشيته مشفقون dubbiini Rabbiin nu baasirra jira namni naayi saalihaa jedhee kan jiru hin jiru dubbiini akka kana dubbiin haasawaa jirra. قالوا. قالوا ni jedhanii. الحق. Alhaqqaa jechuun qaala alhaqqaa duuba ammaan tana jechuudha haquma jedhe yaayi. Qaaluu qaala alhaqqaadha dubbi. Dhuguma jedhe jechuu rabbiin dhuguma jedhee mire gaafa magantaa sanisoo magantaa tana seena je'eemi warri magantaa haqa godhatu odo kan biroon ta'in abalus abaluuf je'ee mire haaya hogguma kaaliqni subhaanahu wa ta'aalaa Izaa takallama gaa hogguu dubbatu cuftinuu addunyaa tana keessatti illee ammallee waan kanaan maleekotatti argama jedhani. Haaya hanga warra ol aanurraa warra ol aanurraa warra itti aanurraa warra itti aanurraa warra itti aanurraa hamma samii addunyaa kana dhufnutti maleekota irraa. Akka addunyaattis jechuuf hiyya kan amma waan shafa'an haqaa jirra. Wahuwa wahuwa haala Allaha duuba. Olaanaa ta'eeni jechuudha. Olaanaa ta'eeyya ol taateeyyaay. Hayyee alkabiiru jechuun guddaa ta'eeyyaay. Azamaadha baanaa duuba kabiirummaa sifaata fi kan zaata fi aliyyummaa uluwwi zaatati uluwwi sifaatati asmaa fi afaala fi ibaadaa waayyumaa seena duuba dubbiin takkanaati duuba yaa'ee. Wahuwa Allaaha Al-Aliyyu isa ol aanaa ta'e sani, Al-Kabiiru isa guddaa ta'e sani. Qul, jedhi yaa Muhammadu Kabiirii fi Aziimin Khaaliqaaf tokkuma gaayi. Sifa sifa ta'e malee kara tokko deema kara nufusitti. Haa. Man yarzuqukum. Aaya silaa nama keessatti kabiir hogguu jedhan guddina gara umraa umurii deebi'aa mire. Ta Khaaliqa akkasii miti duraanumaa. Ajee duuba akkanaati je'iyaayi. Qul. Jee yaa Muhammadu. Mee eenyumaatu isin nyaachisa duuba. Mee eenyumaatu jechuudha isin nyaachisa yaayi. Mina samaawaati. Samawwan irraa rooba buuseettiin mee eenyumaa isin nyaachisa. Dachirraas magarsee jennaan eenyumaa isin nyaachisa. Jedhi yaa Muhammadoo kiyya saamii dubbii yaayi dubbii saamii jedhi jedhi je'e yaayi. Hayyee amru tabkiitiin jedhan kun ajaja duuba jechuudha jeeyyaa xixiinsa jaraati. Ol jee duuba jechuudha jeeyyaa dachirraa magarseettiin albuuda adda addaa keessarraa isinii baasee jennaani. Samirraa rooba fi waan inni isin itti fayyadamtanillee aduu fi ji'aa fi nujuuma. Hayyee jira qilleensilleen duuba akkasan inni kun jechuudha mee eenyu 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 kun hoo eenyu kun eenyu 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 kun hoo hajaan sani bara. Qul yaa Muhammadoo jennaan Allahu inni Allahuma itteeni walladhi yarzuqukum min as-samaawaati wal ardi itteeni isa duuba isa jennaan kan isin nyaachisu suni yaa'e isumatu isin nyaachise jechuudha. Wa innaa hayyee qulillahu yarzuqukum goota wa innaa nuti duuba Aw iyyaakum. Yookaa takkaa jennaani isin duuba yaa'ii. La'alaa hudan. Hayyee qaceello irratti jirra duuba. Aw fi dalaalin mubiin. Aw fi dalaalin mubiinin jee yaa'i. Wajal insaafi fil hujjaa jedhanii insaafa dalaguu hujjaa keessatti qaayidaa akkana jechuun. Wa innaa nuti duuba ooyyaakum yookaa isin yaa'i takkaa isin yaa'i la'alaa hudan jennaani qaceello irratti jirra ofii dalaalin mubiinin jennaani takkaa hoo jallina zaahiraa keessatti jirra yaa'ee. Nuti muslimtoota jechuudha. Haay isinoo mushriktoota jechuudha. Akkatti seentee baata yaa'ee. Akkasani duuba jennaani. Ooyin kaaliqa katanuya atasimaa tanaa mire way shakkiin raawi jira. Eh? Wa ooyin dal basriyiin alaa baabi waleessatti lishakki jedha. Saba shakki. Sawarri dhamaatu as yaa. Boruu aboo riwaa seetani. Akkasani riwaa ummaanuu way cufti kana taatire. Riwaa ummaanuu bakka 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 takka takka bara. Akkasani yaa'ii ha. Waa'ee akkasani duuba jenna ibhaama irratti godhe bara. Gaari walla wa rasuulu ahaqqu an yurduuhu ka jedhu. Haaya qul laa tus'aluuna amma ajramna walaa nus'alu amma ta'maluun akka jedhu sana. Lakum diinukum waliya diin akka ja'an kan hogguu gartee wal sobaati bar isiin tun. Hogguu wal soba akkana godhan. Nuti bar hogguu gaafa wayyaanee san hogguu wal gahii nu baasan akkanuma jenna. Abbootiin amantiidha, abbootiin amantootaa gara muslimaatis kunoo gamanaa sheekotiin tuni dhuftee jirti. Akkana goota gadi musliimina. Aya. Amantoota meeqatu Itoophiyaa keessa jira? Jennee akka taasifna amma. Amantaa Islaamaa, amantaa akkana hogguu deeman beekati kana godha. Hogguu garii kana malee hin jiru jennee. Hogguu garii irraa ol qabna faada kana irraa ol qabna xiqqoo. Akaafan akka gaditti hin dirre. Qul yaa Muhammadoo. Laa tus'aluuna. Isin hin gaafatamtan duuba. Ammaa ajramnaa. Ammaa ajramnaa jennaani waan nuti dilii dalayne irraa hin gaafatamtan yaa'i. Ayyee. Aayya. Dilaa'uu teenyarraa akka waan ji'uuti waan nuti dilii dalaynerraa isin hin gaafatamtan. Walaa nus'alu nutilleen hin gaafatamnu duuba waan isin dalaydan irraa amma ajramtum silaan jechuu kajuu akkana jedhe yaa'i waan isin dalaydan irraa balaaghaa isaatiif akkana godha. Waan isin dalaydan irraa amma ajramtum jechuudha sanirraa is jechuudha nuti isin gaafatamnu. Qul Qul jee yaa Muhammadoo. Yajma'u baynanaa. Yajma'u walitti ni qaba duuba. Baynanaa. Iddoo keenya fi yaa'i. Iddoo keenya walitti ni qaba duuba. Rabbunaa. Rabbii keenyatu walitti nu qaba yaa'i. Rabbii keenyatu iddoo keenya walitti nu qaba guyyaa qiyaamaa keessatti. Thumma yaftahu. Eeganaa firdiidha godha duuba. Baynanaa. Gidduu keenyatti firdiidha godha yaa'i. Bil haqqi. Dhugumaan firdii godha. Dhugumaani firdii godha. Dhugumaani firdii godha. Adlumaani firdii godha duuba yaa'i. Akkamitti mee Isa gaarii dalagate jannataan galata galchaafi. Isa duuba hamtuu dalage duuba jahannamiini galata galchaaf yaa'ii. Haya. Wahuwa alfattaahu. Wahuwa Allaha duuba. Alfattaahu. Alfattaahu jechuudha. Isa firdii godhaa teessani yaa'i. Isa firdii godhaa teessani jee yaa'i. Alhaakimu bilhaqqi alqaadii bissawaabi jedhama. Alcaliimu. Mubaalagaatti dhiifteetuma seentaa bara. Hayyee kasi dubbiini akkatti wal bari amanticha yaa'ii. Alaliimu. Alcaliimu. Isa hedduu beekaa teessanii isa hedduu beekaa teessanii. Bimaa yata'allaqu bihukmihi kana wa qadaa'ihi kana min almasaalii kanarra. Waazii laatu mansuuqatun bi'aati seefi. Akkanaa miti bar. Kun oduma jechuudha jihaanni labsamaa jiru tun je'amtii bar. Akeekkadhu jedhiin ifirraa yaa'ii haa. Qul gaariidha dhiiftus dandeessa. Lisaanuma Arabaatu ogguma cufaa'u haaya mubaalagaan kun irraa wantiin taatuun hin jirtu jedhanii al takka dhageesse ati. Akka Rabbii kiyyaa faa inuma kana dhiisi hadiisuma keessatti waan jiru jira. Faasuu fi wujuul maddaahiina aturaaf kan jedhutti ijoolleen buluqa ijoolleen mutasara nawaayini haasoftii bara. Fattaa hin maddaa hin eega jette booda inni haasoftii. Haaya hadiisuma achi bira jira moggaa jira. Heddumeessuu bichaa osoo hin ta'in waa xiqqishollee yoo irraa argame kan jiru jira. Haaya laysa bizallaam lil abiid jenne ammaan dura. Haa jechuun sunuu laalamu hin jenne laa zilmu naasa shay'an jenne hedduu haasaa turre arabiyyaa baraan turre ati. Muqaraatitti hin jiruuf teessa. Bordoo duratti isin deemi duuba. Ka warra dhukkaayisanii naa. Qul Qul yaa Muhammadu Hakiimii fa'aatu qaba yaa'i mubaalagaa sani inni kun gadi rakkisa hogguu garii yaa'i Qul jee duuba aruunii aruunii ajeemu maal jeen aruunuma jeen ji'i gaare Arooniya duuba na garsiisaa yaa'i. Mee nagarsiisaa jenna nagarsiisaa nagarsiisaa na beeksisaa na beeksisaa na beeksisaa naa odeessaa ka jennus isaanuma akka kanaa kanaa mire na odeessaa na odeessaa yaayi na beeksisaa na beeksisaa yaayi na agarsiisaa na agarsiisaa yaayi allaziina warreen ammoo yaayi isin dhaqqabsiiftan duuba allaatti kan dhaqqabsiiftan sani naa odeessaa jechuudha takkaa'oo na garsiisaa yaayi kana godha gaari akkana haa kana bareedaadha akkana seenna iddoo wanni sanirra na beeksisaa sanirra haaya na beeksisaa san yoo itti dhufne shurakaa'an kun mafuula taaba shariikowwan mee na beeksisaa yaayi shariikotii na beeksisaa maabuudawwan yaayi gaafa lamaanii immoo shurakaa haala ta'a shurakaa maabuudawwan haala ta'aniin duuba na garsiisa mee naaf odeessaa yaa isaan nan duuba isatti alaaqtum bihi allaatti dhaqqabsiiftan sani jedheen immoo Muhammadu jechuudha jedhee mee gaafadhu naayyaa كلا shurakaan gaafa maanaa alimuun na beeksisaadha mafu'uuli saalisii ta'a akkasani fi'iliitu ta'addaa bilhamzati haa ilaa salaasatitti dabra gosa tokkoffaan yaa'ii mutakallimii ta'a lammaffaan mawsuula ta'a sadaffaan shurakaa kana ta'a jechuudha haaya alhaqtumuuhum jechuu ta'a ammoo aa'ida mawsuulaa alhaqtumuuhum goota haa كلا hayyee kallaa lakkii lakkii بل هو lafa kanaa lataa jeetiin si hayaala lamarratti yaayi sadiinin seenaa jira waan ta'eef yaayi haya بل هو hayyee kallaa lakkii lakkii duuba bal huwa بل هو lakkii shaanii haal yaayi الله lakkii shaanii haal jennaan lakkii shaanii haal yaayi lakkii shaanii haal jennaan lakkii shaanii haal yaayi hayyee lakkii shaanii haal jennaan lakkii shaanii haal yaayi الله meeqatiin seena mee ofirraa seenuu maaliif moggaa deddeebate dhiiroo seenuu se seenuu karaa kana gad lakkise hayyamte moonii didda hayyamtuni seena waan hin hayyamneef hin jirtu duraan hayyamna bis gaafatu hin jiru wayyaa ragaan jaa haay way maal harkaa qabdaate miskiina ballakkii jennaan huwa allaha azza wa jalla allah yaaye allahum الله allah jennaan allah azza wa jalla yaaye allahu allah jennaan allah yaaye العزيز inni sun hedduu injifataa kani ta'e duuba الحكيم takka hedduu hiriyaa dhabaa kani ta'e takka hedduu jabaa kani ta'e alaakeem hedduu firdi godhaa kani ta'e takka hedduu raggaa isaa kani ta'e takka hedduu hayyuu kani ta'e وما أرسلناك nuti waa isin ergine duuba إلا كافة akkasani yaa'ee gaarii hadiisota as keessa jirtus gaa itti ishaaratin ka tuqaa qabu tuqaa irra murteessaa kammoo nagaa ba'u nagaa baasaa as keessatti dalagumatti hin jiranatti fakkaataa waa hedduu dalagaa jira akkasani duuba yaa'ee ayye wamaa arsalnaaka وما أرسلناك nuti waa isin ergine duuba إلا كافة linnaasi إلا كافة للناس akkasani duuba je'eeyyaa'ee dubbiin takkasiiti jeeyyaa'ee ayyee illaa kaaffatan linnaasi jeeyyaa'ee cufa namaatiif malee nuti waa isin ergine yaa'e cufa namaatiif malee nuti waa isin ergine cufa namaatiif malee nuti waa isin ergine yeroo mazzaramtaamoo duuba yeroo ismal faa'iliidha taayaa'i haaya isa kanan baana kalimattii tana kalimattii jedhaniin siigaan jedhaniin illaa kaaffatan linnaasi jeeyyaa'e hayyee. Cufa namaatin malee duuba nuti waa sin ergine yaa'ii. Taraa takka tana takka illaa risaalata kaaffatin jenna. Ergaa duuba cufa taate malee waa sin ergine. Takka haala goona naasirra. Illaa kaaffatan linnaasi jeeyyaay. Illaa kaaffatan cufa haala taaten malee waa sin ergine. Linnaasi namaaf jechuu cufa haala taatetti malee waa sin ergine. Takka cufa namaati malee waa sin ergine jenna gaafa kaani akkumatti tabyiiniyyaa san goota gaafa akkana jennu kana tafsiira kana irratti. Cufa namaati malee waa sin ergine yaay. Takkaawoo illaa kaaffatan ati cufa haala taate malee waa sin ergine linnaasi namaafi. Dura dabarraan dubbiin akkana dhufe takkaaw illaa kaaffatan jechuudha. Illaa risaalata kaaffati risaalaa kaaffaa malee. Waa sin ergine waa sin ergine linnaasi namaaf yaa'e. Asliin isaa silaan kaaffaan kun maani'a jechuudha. Waan biraa gaariidha irra ilaa risaalata kaaffa cufa malee. Kaaffan takka masdara ta'eetuma hatti mubaalagaadhaaf taate akkuma aaqibaa aafiyaa ta'a. Takkaa ismal faa'ilii ta'a. Ilaa maani'an lahum minal kufri takka kufri irraa isaan dhoorgaa malee asliin kaffiidhaa sila man'isan. Wanni takka keessa galurraa ka ifirraa ittiftu jechu sila. Hayyee bifa kanaan seennee bahaa jirra yaa'ee. Bashiiran gammachiisaa mu'mintoota jannataan haala taateen duuba. Dinniinaa kaafirtoota kan firqaadhaa duuba ibiddaan haala taateen yaa'ee. Maayee waa sin ergine walaakinna aksara annaasi. Ammoo kanaa jennu irra hedduun namaa duuba. Waan beekanii waan beekanii waan beekan yaa'ee. Akkana haa jennu irra hedduun namaa waan beekan yaa'i. Ammoo akkana haa jennu irra hedduun namaa waan beekanii je'e duuba. Irra hedduun namaa waan beekan duuba. Dubbiin hin galtuufi bar. Hin galtuuf immoo akkana haa jennu irra hedduun namaa waan beekan waan Allaha biratti isaanii ta'ellee hin beekanii. Waan faayidaan isaanii keessatti jirullee hin beekanii. Silaan ergoolee erguun kun faaydaa guddaadha yaa'ii baraarinsa isaaniitiin waan rakkoon isaanii keessatti jirtulleen waan beekani dubbiin kakkanaati yaa'ii. Wayaquuluuna wayaquuluuna ni jedhan baay'lamni kun yoomuma ittiin baay'lamni kun yoomuma Baay'lamni kun yoomuma ittiin Baay'lamni kun yoomuma Baay'lamummaan kun yoomuma ittiin Baay'lamummaan kun yoomuma Baay'lamummaan kun yoomuma Baay'lamummaan kun yoomuma Inni yoomii har'a moo boru boru moo iftaani yaa'i Baay'lamni kun dhiiroo adiin adiitu seene duuba yaa'i Baay'lamni asitti lamaa jira. Tokko mubashar bihiidha. Tokko munzar minhuudha. Haa bashiir wa naziiran kama jenne kanaa ba. Yoomummaa baay'lamummaan sun yoomuma yaa'ee. In kuntum isin yoo taatan duuba. Ka dhugaa dubbattan yoo taatan yaa'ee. Kan dhugaa dubbattan yoo taatan yaa'ee. Hogguu karra jedhan eenyuuf eenyu waliin fidan. Haaya baaylamni ba'asii takka huduura mawtiidha takka kan guyyaa badrii je'eeti oofa inni kuni ka silaan sadarkaa kanarratti awwalaan dhiyaatu eenyure haaya mubasharrii fi mundarminuu kanadha isa kanaatu awwalaan seena kun isaa seena wajjumaa seenaa rakkoon qabu haayee miicaadu yoominiin kuni Haaya masdaras ni taa zarfis ni mataa ja'a. Akkasani dubbiin gakkanaati. Haayee duuba ammaan tan in kuntum saadiqiin isin ka dhugaa dubbattan yoo taatan rasuulumaa fi warri rasuula jala deemullee wajjumaani dubbii nutti as deebisani. Qul lahum qul lakum qul ji yaa Muhammadu duuba mi'aanni an jiru amma dhufe yaa'i qul ji yaa Muhammadu lakum isiniif ni jira baylama guyyaatu isinii jira yaa'i kun akkana masdaruman godhe. Takkaawoo yeroo baay'ilama kan guyyaatu isinii jira fiidhan godhe. Laa tasta'khiruuna. Laa tasta'khiruuna isin ka boodanaanne duuba aseenuu wattaa'u jechuudha. Litawqiidimnaa guuta duuba isin duuba ka irraa boodanaan anhu. Anhu. Baay'ilama guyyaa sanirra baay'ilama sanirra takkaa guyyaa sanirra ka boodanaanne yaayi. Saa'atan. Yeroo takkallee jennaan karraa boodanaanne. Walaa tastaqdimuuna. Sifa mi'aatii saniitiin eegana kiraatii dhufe ka duralleen dabarre kan dabar ka duralleen dabarre yaayi ka duralleen dabarre jechuun isin duuba haa. وقال. وقال الذين كفروا. الذين كفروا. Warreen kafran ni jedhe yaayi. لن نؤمن. Nuti inumaa hin amannu fuuldura duuba. بهذا القرآن. Lanii tanaatu namjinisii fuuldura yaayi. Nuti mustaqbalii keessatti inuma amannu بهذا القرآن. بهذا القرآن. Qur'aana kanatti hin amannu duuba. ولا بالذي. بين يديه. الذي بين يديه. Kitaaba duuba fuuldura isatti ta'etti illee Tawraatumaa fi Injiil sanitti illee kutuba saabiqaa qadiimaa jennu tana sanitti illee hin amannu yaayi. ولو ترى. Muhammad okooduu gartee duuba. إذ الظالمون. Ogguu zaalimtoonni kaafirtoonni yaayi. موقوفون. Dhaabamanii dhaabamanii dhaabaman odoo gartee yaayi. ربهم. Rabbii isaanii bira ittiin ogguu dhaabaman odoo garte takkaa'oo كل من يسلو له الخطاب odoo gartanii jechuudha odoo gartee yaayi. Hogguu isaan dhaabaman jechuu rabbii isaanii biratti dhaabamanii mawqifa hisaabaa kanatti gaa muhaasabaa godhamanii mire akkasanii yaayi. يرجع بعضهم. يرجع haala deebisuun duuba. بعضهم. Gariin isaanii yaayi. إلى بعض. Gara garitti haala deebisuun duuba. قول. Dubbii haala deebisuun jecha yaayi. يقولون. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Walitti deddeebisan jennaan akkasii dubbii yaayi. Duraa wal mutacaadidiina duran gaafa duran galate mutanaasiriina mutahabbiina turanii mire arra jabduu isaan qabate haasamaa jira jennee suuraa Araaf keessatti illee ni dabarsine kan garaatis kasaadis gaadhiyoon tana kalee irra itti qaceelchetiin jira haayya ni dhufa inninis تخاصم على النار جهنم يقول الذين استضعفوا. استضعفوا. Mee walii deebisuun sun tamire يقول kan jedhu duuba. الذين استضعفوا. Warreen duuba jaletti lakkaawaman yaayi. للذين استكبروا. Kana duuba qudaritti keessatti waa xiqqootti bu'ee kaluqaa kuni hallul qusantu itti bu'e malee kabiraa ilmaan dubbatu baruu waan kana gaariidha ittiin للذين استضعفوا warreen jaletti lakkaawamaniif kana jaletti lakkaawamaniin kani jedhan. للذين استكبروا. Ayyee يقول jechuudha duuba kani jiru haala jiruun badalarraa goone jechuu يقول يرجع haala deebisu يقول haala jiruun الذين استضعفوا warreen jalatti lakkaawaman للذين استكبروا warreen gartanii ayya bobboonaniin jechuudha warreen matootiidhaan jechuudha warreen boonanii yaa'ee لولا أنتم لولا أنتم موجودون jechuu isaaniiti limtinaayin jechuudha لوجود kan jedhan sanii yaa'ee odoo isin argamoo ta'uu baatanii duuba. لكنا. Rabitaa looyiti jedhan yaa asliisiiti looyyaa jira لولا tana لكنا nuti ni taana duuba. مؤمنين. Mu'mintoota silaan taana isintu akkas nu godhe malee hogguu kana jedhanii dubbii walii deddeebisanii kana waliin jajjaan sani osoo gartanii silaan garte لرأيت أمرا عظيما goona قال الذين استكبروا. قال. قال الذين استكبروا. قال الذين استكبروا. قال الذين استكبروا warreen boonan ni jedhan. للذين استضعفوا. Warreen jalatti lakkaawameen ni jedhani jasbaa isaaniitiin yaa'ee. أنحن صددناكم. Sanuutu isin dhoorgee jennaan takka sanuutu isin garagalchee. عن الهدى. Qaceellorraa. بعد. Eeguma hayni isinitti dhufee. بل كنتم. Noo miti yaa'i, بل كنتم, lakkii isinni taatan duuba مجرمين. Mujrimtoota taatan, kaafirtoota taatan, mujrimtoota taatan. وقال الذين استضعفوا, warreen jalatti lakkaawaman jennaan jasbawwan ni jedhan yaa'ee. الذين استكبروا. Warreen boonaniin ni jedhan jennaan, warreen boonaniin ni jedhan yaa'ee. بل مكر الليل. بل مكر الليل والنهار. بل مكر الليل والنهار. Akkasii gaafa fi ka jennu sanii, بل مكركم jennaan, lakkii heelaa baasuu keessaniitu nu dachaase ayyee, الليل والنهار, halkanii guyyaa keessatti heelaa baasuu keessaniitu lakkii nu dachaase ayyee. Nama nutti ergitanii sheekotaatu isin dubbiseettanii, sheekonni waan kana biraan gaa, waan takkaa dhufaa, wanni sun nama jallifti, waa akkuma durii kitaabni kama durii hadiisa jetti hadasa oofte haaya jettanii, boo garee meeqaatamunoo Mahammad unoo atuu gaafa san shee Mahammad sin jedhani kana cufaatu unoo kunilleella kana cufaa nu dhufeemi, halkani guyyaa namni nu keessa yaa'u. إذ تأمرون. Hadira jabeessa jedhanii, hin sossooyinaa, gurri gartee if duuban deebiinaa jedhanii. إذ تأمرنا. Haaya, nuti Ahlusunna wal Jamaa jettanii, jara kanaa firqaadha jettanii, kayfii firqaa إذ تأمروننا. تأمروننا. Obboone fi isin nu ajajjan keessatti duuba أن نكفر, nuti kafruudhatti yaayi, Allaatti kafruudhatti duuba. ونجعل له. ونجعل, nuti godhuudhatti yaayi, Allaaf godhuudhatti yaayi. أندادا. أندادا jechuun fakkaata wayyaayi. وأسروا. Gaariidha, ittiin dubbiin takkanaati yaayi ayyee, fakkaataawwan shariika Allaa godhuudhatti duuba obbooni binu ajajjaniin keessatti yaayi aaya, وأسروا الندامة. وأسروا الندامة. وأسروا, duuba ni dhofatan duuba. الندامة. Sheenaadha dhoffatan, sheenaadha dhoffatan yaayi, hogguu musanafaa godhe musagguu jedhe, وأسروا الندامة, sheenaadha dhoffataniin akkana jedhan jechuu dandeenya. من باب التفسير بالأضداد iin tokko yoo faallan fassara gaafas maal dhoffatanii miti, ni mul'ifatanii mire, يا ليتني كنت ترابا jedhan, bar waa hedduu jira. وأسروا الندامة ittiin sheenaani mul'ifatan yaayi. لما رأوا العذاب. Gooni fi azaaba arganiin keessatti duuba. وجعل. Gooni fi azaaba arganiin keessatti yaayi. وجعلنا. Ayyee, dubbiin tana yaayi. وجعلنا الأغلال. Heelan bifa kanaan إذ تأمروننا keessatti heelan halkanii kan guyyaa itti fufeedhaa mire, haaya, dubbiin akka kana, وأسروا الندامة لما رأوا العذاب kan baana, jasba baana moo warra bobboonoo kana baana, walumaan baana, isaanuma cufa baana. وجعلنا الأغلال. وجعلنا jechuudha je'iyya muhaqqaqiitaan ammaadii godhee fida, وجعلنا nuti ni goona duuba. الأغلال. الأغلال jechuun جمع غل ka jennu san, asbawwan ni goona duuba, في أعناق الذين كفروا, mormawwan warra kafree keessatti asbawwan goona. Hasbii kanaatu lama yaa'ee, qeydii yoo jaan hasbi miilatii mire, haay, أغلال gullii kana hogguu jaan ta harki haay mormatti ol hidhamuu tana duuba isin akkasani haa. هل يجزون. Hayyee, هل يجزون jennaani, hayyee, sifa nafii ka jennu sani, isaan waa galatan galfaman duuba sagaleen deema inneeti awwalan qaraani gaayi kan qara'inilleef achirratti bareechineeti irra keenyee mire, akka akeekkatee deemuuf jennee gaa gadi buuneef duuba jechuu, لأمر استبداء أو تقرير jee deebi'a akkasani awwalli isaan jalqabne, هل يجزون jetteen isaan waa galatan galfaman yaayee. إلا. Jazbaa fi jechuudha gaa, sheekonni jala deeman sunilleen duuba maabuudonni isaanii kan jala deeman sunillee waa galatan galfaman jazballee yaaye. Illaa maa kaanuu ya'maluuna yaayi waan isaan ka dalagan ta'an malee waa galatan galfaman yaayi. Dubbiin kana.